harka fuune hordoftootaaf daawwattoota gammee fi nagaaf jaalalli tokkummaa rabbii bakka jirtan sana dhaqqabu. Chaanelii koo isa haaraa kana warra hin dhaqqabneef naa dhaqqabsiisaan dhaamsa kooti. Asumaanis laayik, sheerii fi sabskiraayib gochuu hin dagatinaa. Waan gootaniif immoo galata argadhaa, galatoomaa. Egaa seenaan koo akkana jedhee isiniif gurra keessan seena. Yaa obbolaa koo, seenaan koo kun hedduu tokko keessa koo nama deesseera. Egaa seenaa kanarraa isinis waa barattuu, anaaf immoo jajjabinaa fi gorsa naaf laattu jedheeni. Silaa akka nuti jiraachuuf murteeffanne osoo ta'ee namni kamuu rakkatee jiraachuuf hawwii hin qabu, hin jiraatas jedhee yaadu. Yeroo tokko tokko carraan keenya kun akka finyoo fardaa yookiin sakaallaa fardaatti nu sakaalee nu gaadi'eet daandiitti nu hambisa. Lafa nuti gahuu barbaanne sanas osoo hin geenye hawwiidhaan bara keenya jiraachaafna. Garuu kana keessaa namni tattaafatee carraaqee inuma keessa darba. Silaas akka cabanitti hin hafan jedhu mitiiree. Anis akkan cabetti waan nafu naaf fakkaatu. Gorsii fi jajjabinni isiniin anaaf kennitan daandii ani barbaadu sanarra na buusuu danda'a jedhee yaada. Abdiis nan qaba. Namni dhalatee tokko ulaagaa dhalootaa keessa darbee gaafa fuudhaaf ka'e fuudhuun, gaafa jaalaaf ga'es jaalachuun heera uumaati. Egaa anis heerri uumaa kun na qaqqabdee jennaan mucayyoon baay'ee jaaladhu tokkon argadhe. Garuu asumaan osoo waasnitti namni hin darbu. Ilma namaa kana baay'eedhuma na keekkatinaa, hin eeggatiinaas. Namni isin boruu anaaf dhadhaabbata ta'a jettanii eegdan isin jalaa jikeets lafa hin taane isin gata. Egaa anis namni akka haadhaatti, akka obboleettiitti, akka haadha manaatti ilaalladhee jaaladhe kun waan kana caalu na gootee jirti. Gaafan ishee waliin jaalala eegalee ani hangan jirutti si gateen deemu si waliinan boollaati lixxilixaa yoo duutees du'aa jettee afaaniin naaf kakachaa turte. Kakaan sun garuu ijaa gaditti mormaa olitti taate sammuun hin hoogganamtu laphee irraas miti jechuu kooti. Garuu akkas yoo ta'e iyyuu namni kun nama kan birattuu fayyadamaa ta'a jedhee gonkuman yaadu. Faayidaan hin argatu yeroo xiqqoodhaaf ta'u mala, garuu miidhaa isaatu dhumni isaa badii waan ta'eef ni caala. Dhagaanis yaada koo kana walaloo tokko nan ibsadhaa. Isinis gurra qeensaatii dhaggeeffadhaa, yaada irratti naa kenna. Yaa carraa koo ganamaa, dhugaans jaaladhaa ati maaf na jibbita. Si argachuuf jedhee gaaraaf tabba ba'ee jireenya koo boriif abdii si godhadhee abjuu bara dheeraa anuus nabchoodhee. Jaalala koof jedhee onneen koo hubame halkan ciisa dhabeen yaada keen miidhame. Utubaa manaa jedhee hedduun si abdadhee miidhaka kee ilaalin tasa si jaaladhee. Amala kee yooman hubadhee miidhaka kee ilaalee bareenni budaadhaa hin dhabu hanqina. Kan Oromoon jedhu sun reefan manaa galee ati akkas ta'uu kee maaltu mala naa malee. Jaalalaan na boojitee onnee koo fudhattee fedhii kee guuttannaan dugda natti galtee. Jaalala sobaatiin keessa koo na gubdee argadhu hojii kee jaalala agabdee. Anuu lamuun amanu waan jaalala jedhamu. Atuu rabbiin hin sodaattu silaa jibbanaaf laattu. Ifa koo dhaamsitee jireenya dukkanaa keessatti na darbite. Rabbiillee hin sodaanne cubbuu narra tuulte. Bifti kee akka namaa, keessi kee bineensa. Hammeenyi kee addaa, ati eenyumaaf tolta. Onnee meeqa qabdaa silaa 100 jaalatta. Daldala jaalalaan haga yoom jiraatta. Gooftaan si haa dhaabu lafa ofiif jaalattu. Arrabni keen dubbatu jecha lafee kee cabsu anuu dafee sin abaaru. Miidhama keen fedhu jiraachuu keen fedhaa. Ilaamee yaa jaallee koo kaleessaa waa sitti dhaammadhu. Jireenya kee boriif waan si guddiftu.
Ulaagaa kee beekii waan ittiin nama jaalattu daddaltuu jaalalaa taatee atin joortu. Oliif gad hin fiigin nam tokko jaaladhu jireenya kee boriif bakka tokko dhaabadhu. Jireenya kee boriif bakka tokko dhaabadhu. Har'a egaa ati nagatteetta ani garuu si dagachuu dadhabeen gaafan yaada keetiin bu'ee ba'u jaala keetiinis jooree jaawwaruu gara gammeetuu bii dhufeen yaada koo qoodachuuf dirqame wanta ati kaleessa namiitti deemtee boonnoo biraarraan akka hin geenyeen abdii qaba. Hedduun shamarranis ta'ee dhiironni nama bifa laallee jaalanna murteessaan bifa osoo hin taane namummaa fi yaada sammuuti. Anaanis kan na miidhetu kana egaa yaada koo xumureera kan kaleessa daandiitti na darbitee jaalala keenyaa dukkana keessatti dhiiftee kan sokkitee hariyyaa koo kaataa adduaatti kan argamtu Faaxumaa Huseeniitiif hariyyaa kee kan baay'ee si jaalatuu fi achuma kaataa adduaatti kan argamu ana Saadiq Muhammadi nagaatti yeroo gaarii turtii gaarii siif haa ta'u. Asumaanis sirbaa Adam Haruum dallaatu jaalalaa kan jedhu tokko si affeereera. Na affeerrami. Tole egaa obboleessa keenya seenaa kee waan nu qooddeef guddaa galatoomi. Asirraa waa baay'ee akka barannu abdiin qaba. Kana duras waan baay'ee jechaa turre, waan baay'ee wal barsiisaa turre. Amma egaa gidduutti yuutuubiin koo waan na jalaa cufamee jiruuf chaanelii haaraa kana baneen jiraatii waan sinirraa eeggamu baadhaan siniin jedha. Hordoftoonni koo kaleessaa har'a eessa jirtu laata? Egaa hojiidhaan natti agarsiisaa. Anis mooraaliidhaan akkan deebi'ee dhufuuf subscribe, like fi share gochuun dagatiina. Horaa bulaa deebanaa gammeetuu biidhaa Oromiyaarraa.